Kuni sininjera waan jiru waan hafe dammoo innoo isinii himaa keessa isaati. Kanaafiyyu callaa maal jetta? Akkuma ibsaan isiniin jedhe hundi keessanuu rakkoo mucaa kanaadhaa miidiyaa gubbatti agartan jeetii yaada. Abbaa Iraaljee isaa waan adda addaa fi rakkoo isaa haala keessa jiru himatu. Akkasuma namni rakkatu malee fuula namaa ilmi dhiiraadhaa hin dhaabbatu. Rakkoo ilma dhiiraa fuula namaa dhaabdu immoo rakkoo jabaadde akkasitti naawwadha. Mucaan kun ammas nama Oromooti, nama afaan Oromoo dubbatu, nama Islaamaati. Nama jabaa ilmaan kana dalagatee gargaaree guddifachaa turesi, guddifachaa jirusi. Har'agaa biyya baqaa jira. Biyya baqaa isaa miti. Namni ilmaan hin qabne, namni tokko, singiliin tokko kophaa isaatti oo gargaarsa hin qabne jiraachuu ni ulfaata. Wallaahi ni ulfaata. Sigalee kanaaf biyya baqaa keessa taa'ee manni kun mana Arabaatti firaa gaafatan. Ijoolleen tun ijoollee xixiqqoodha. Waan qabu haadhaa darbee deemee hin beeytu. Bisa belo jas kan jetti nyata. Ini qabu joon hin beetu boo malee mucaan xiqqaan sun hin beeku. Sigalee kanaafuu har'a dhufne fuula keessa hin jirra. Rabbi isinillee fuula namaa isin hin dhaabini. Ilmaaninis isin hin fattanini. Tanaaf Oromootiyaa ilmaan musliimaa hunda keessan addunyaarra jirtan namni Rabbiin laaffiseef akkaawuntii koomantii jalarratti jirtu kanarratti sappoorti godhuu dandeessan waan dandeessan erguu fi dandeessan ammuma gargaara namni jettanis abbaa Iraal kajoo hagastirra jiru isa waan dandeessan giiftii push godhuu dandeessan baafatee yoo gatti qaate karaa manaatii fi waan ijoolleen tun itti nyaattu farraa kafala. Ammas gurbaan kun wanni inni barbaadu fedhinaan isaadhaa galu hara biyyaa sanin taane yoo Rabbiin godhee fi uummanni Oromoo kun gargaare as keessatti waan akka baajaaji ni haa taatu hoskis haa taatu sila waan xiqqoo takka walii godhaniif ilmaan kana guddifate yaada kiyyahuun yaada ja'uun qaba. Kanaafuu nama fayyaa qabu nama dalagatuu danda'u ilmaan kana immoo bakka kaayee deemee dalagatu hin qabne bakka itti amanu hin qabne bakka haatu san maraahu haati ilmaan kanaadhaa akka ilmaan irraa hin qabne namoota saniin arrabsaa wallolaa namni ilmaan irraa fuudhu dhaban. Kanaafuu Oromootiya namni baqattanii beektan keessaafu namni dhaltanii beektan sinii galee miti rakkoo jabaatee sana akkatti dhaabbatee fuula keessan kan isin kadhachiisu jira. Kanaafuu isinillee Rabbi fuula namaa isin hin dhaabini wanni jennu jirtu gubbaa kana nu gargaara sappoortuu nu godhaa isinuma qaba gubbaan kun nama biraa hin qabu sii galee ijoolleen tun ijoollee ol guddattu ijoollee boru biyya tana tarakkabdu. Kanaafuu Oromootiyaa Rabbummaa ja'aatii nu gargaara dhufattara kafana itti qabu mucaa kanatti please Rabbi isin haa gargaaru. Inshallah. Maki. Baik. Ni daga utu jira. Dubbat. Ayyee hundi fayyadamu gargaarsa sagaleen tiibduu deemuu jirti moo? Naa seeraan Uummata keenya nama 1,100 jira callaan waa hunda dubbatee jira. Namni miidiyaa kanarratti mucaa kana agarree hin jiru hundi keessanuu argitanii jirtanii gizee meeqa asirratti gargaarsa gaafataa jira booyaa jira namni garuu jalaa hawwataa hin jirtanii. Kanaafuu hundi keessanuu daa'ima humaan beene tanaa laalaa waan dandeenyu akkaawuntii ni qabaami baname. Piin ta'uu didee bara akkaawuntiin ni jiraami garuu nigdi baankiidha. Kopi godhaatiin akkaawuntii koomantii jalaa laa fudhadhaa. Akkaawuntii. Guys, asuma jala koppi godha asuma jala fudhadha kun koppi godhanii jiran asirratti hin jedha warra jala. Nasruu kan jiru kanami. Hayyee namni tokko qoftiin haa barreessu amma nama keessaa filanneeti namni lama akka barreessan maaliif akkaawuntiin waan cufamuuf yoo cufame immoo Jaafar Abdallaa Kajoo kan namni biraa dhiisa. hayyee
hundi keessanuu tokkoffaan dura wal dhaggeeffachuudha, lammaffaan immoo wal kabajuudha jechuudha. Erga wal kabajne booda akkasitti gargaarsatti deemna. Maaliif jaa akkaawuntiin ni qubata yoo isin hundi keessanuu barreessan ta'e. Namni dhuguma ijoollee tana gargaaruu dhuftan takkiin immoo akka gargaaramaniif du'aa gootanii hirmaachisuu dhuftan nu dhaggeeffadha. Namnummaan tokko qoftiin haa barreessu. Eenyu jette? Abdallaa eenyu jette? Jaafar Abdallaa. Jaafar Abdallaa qoftiin haa barreessu. Hundi keessanuu achi jalaa fudhadha waan rabbiin isinitti beeku. Xiqqaattus guddattus ijoollee tanaaf galchaa akkuma callaan jeetti biyya tana dhugaa ilmaan guddisuun ni ulfaata. Itti aansuun immoo ilmi dhiiraatii hojiin illee dilasii miti. Namni qabuudhaafillee maallaqa barbaachisa jechuudha. Dhaqee dalagatee fiduufillee namni namatti ilmoo tana kennuufillee bikka qabaa geessuufillee maallaqa gaafata jechuudha. Kanaafuu mucaan kun akka hojiillee baajaajillee bittaniif takkiin suuqii xiqqoo takkallee bantanii fi ilmoo tanallee itti guddifatu. Yaa uummata keenya waan dandeessan dheengaddas ni beeknaa nama hedduu gargaaraa turtanii nama hedduu gargaaraa turtan ijoollee hedduun as jalatti tokko barreessa. Kijibni hin barbaachisu gisee hedduu gargaarsa keessatti akkanumatti ustanituma akkumatti hawaata kan neefaa qanan galchettanii seenaa wallaahi hundi keessanuu boru waan taatan hin beektan boru isinillee rakkachuu dandeessan. Rakkoon akkitti namatti dhuftullee hin beektu. Rakkoon namaan bilbiltu jechuudha. Saa namatti galtus hin beektan. Kanaafuu warri hin qabne du'aayii godhaa fi dirqamaa miti. Kanuma qabu gargaara kan qabne du'aayii godhan. Malee dirqamaa miti hungaa'is dhuftanii waan hin gargaarin hirmaachuun hin barbaachisu. Namni galchitan hundi keessanuu lakkoomsa tokko barreessa. Mee amma namni qarshii 10,000 nuuf kan ni jirtanii? 10,000 irraa eegalama. Namni qarshii 10,000 nu gumaachu. Kuma 10 irraa eegalamee bismillaa jennee. Eenyu jettee callaaf moodii tara kanniif callaan harkisu ibsa. Eshi sabboontu harkiseetin jiraanii. Sabboontu si harkiseen jira. Hayyee nama hedduu jirame. Wanti moobaayil baankingii ni qabaa? Akkaawuntii biyyaa qaba Itoophiyaa. Sanuma isumarra gala. Kanamaati suuraan ergaa jee. Hayyee hundi keessanuu moobaayil baankingiidhaan mee namni 500 400 waan dandeessan tamaariin ijoolleen yoo jiraattan gaggalchaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh sabboontu. Hayyee ani toraa dhibba lamanii ergaa fi kaayirootti maqaa namaa na ergaa. Muhammad Ibrahim Hassan. Hayyee keessan na barreessaa ofe? Hayyee naas barreessa. Calla amma barreessiif sabboontuudhaaf sabboontu jazaa kallaa rabbi si haa kan obbaleetti. Keessaan barreessiif. Tajaaltu rabbi bakka si haa buusu sabboontu teenna. Guys, ijoollee miskiina ijoollee miti qootana laalaati. Hundumti keessanuu waan dandeettii. Ibsaa mana guddisnee manni bal'atu mana bal'isi. Hayyee. Namni biraa kanuu kennu dooraalli balama nuu kennu sabboontuun rabbi irraa jaalatu. Namni biraa kanuu kennu mee ol seenaa 10,000. Let's go. Lakkoofsa tokko godha. Hayyee mee amma namni biraa.
Okey. Sabuntu bade. Baateeftiin ergaa fi maqaa keessaa kan dhugan. Okay, fine. Kan Ibrahim. Argitee fi? Follow. Argitee fi Jafar Jafar. hayyee namni biraan jirtani namni akka amma sabboontuu kanatti waan guddaa gumaachuu bara. Sani shaabdi adam kana sani shaabdi adam. Modeetara kanni callaafime. Man ba wifi le data le ka warbani ground ida. Maqaa maaliin ni gadhu? Inkii kaasee Maaliin hojjetaa jira ka ibsa? Sheer godhiisaa ibsa. Kabarreessi doomti. Ayme. Jafar Abdullah. Kajaafetini? Okey. Hayyee mee namni biraa Let's go. moobaayil baankiingiidhaan illee galchuu ni dandeessan faamilii. Waan irra jirru immoo yoo hin beekne gaafachuu illee ni dandeessani. Ustaniituma lakkoofsa tokkoon barreessinaa. Moobaayil baankiingiidhaan namni galchuu dandeessan. Een dandeessi. Warri isin galchuu jiru galame. Urgaa ergattee. Ergattee. Amma namaa wayita galchu. Namaa galchuu galchuu tuutee. Hayi akkam Si baasa. fayyaadha. Bakkaaras. Dubbisi. Beekani? Ennu. Mee barreeffadhaa namni seentanii nu gargaaru wargaara lakkoofsa tokko tokko. Ishi irra deebi. Maakii hin jenne. Caala. Caala. Hunda caala. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naga. Inda gaam, inda gaam. Inshallah. Illeen kuma digdama kan waan wayii takko nyaata saakke inshallah nan galchaafi. Nyaata saakke Kuma diidam. inshallah. Inshallah taate akkaawuntii qabadhu akka jalatti baay'ee namni tokko barreessaa ishee. Akkaawuntii qabadhu. Akaunti na barreessa. Rabbi sirraa jaalatu jaattu tokko si yaabu. Mee namni biraa namni akka sammoontuun nuu kennu namni biraa gaa'is. Akkaawuntii komantii jalaa qabadhu. Gaa'is nama laalaa jaa warra. Guys, wanti amma as bira jirru ilmaan akkanni ibsa dubbadhu. Dubbadhu. Hayyee wanti amma as jirruuf guys abbaa fidaa haati qishoo abbaa fidaa. Guys namni isa kana harkitanii jirtanii miidiyaarra haati ilmaan lama irratti darbitee deemte biyya tana ni beeytanii ilma guddisuun hedduu nama dhibaa. Dalagaan dhiiraatillee baay'ee ni miti. Dubartiidha. Dalagaa dubartiitu hedduu jira. Ilmaan lama irra darbitee deemte waan nyaatanis waan dhuganis hin qaban ijoolleen tuni rakkoo hamaa keessa jira. Too kanaaf gargaaruudhaaf achi ibsaan faana fi callaan achi jiranii isaan bira jiranii gizee meeqa miidiyaa kana irratti dhageessanii jirtanii gizee hedduu dubbatu ture dhugaa na gargaaraa ijoolleen waan nyaatu hin qabdu jee gizee meeqa dubbatu ture. Ibsaa fi callaan mana isatti argamanii gargaarsa kanarra jirra. Ijoolleen tun beelooyinee jettee gizee hunda yoo gaafattillee dhabnee hin beektu ijoolleen tun dhaban beektu ni beektanii daa'ima. Kanaafuu waan dandeessan waan rabbii isiniif beeku gargaaraami. Yoo suuqii takkaallee banameef yoo waan akka baajaajillee bitatee hojii isaa eegalatee ijoollee tana guddifatee biyya baqaa jiraa rakkoo wallaahi biyya baqaa keessatti kophaa ilmoo guddisuun nama dhibaa. Kanaafuu hundi keessan waan dandeessan gargaara. Kanaaf asitti argamne akkaawuntiin illee ni jira. Yoo barbaaddan immoo moobaayil baankiingiin illee galchuu dandeessan amma.
እሺ እሺ ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወአለይኩም ሰላም። biyya kam jira kaayiroo jira haasa hara hawalaatiin illee erguu fi dandeessan nambara isaa isiniif ergina kaayiroodha jiraata namoonni nambara isaa qabatanii karaa hawaalaatiinis gargaaruu dandeessanii nambara isaa isinitti himaa qabu warri biyyoota Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa biyya garaagaraa jirtan bakka baankii hin dhaqqabne hin dhaqqabne nambara kanarratti nambara kana qabatanii qabadhaa suutanarraa namni komantii jala jirtan namni barreessaa isin barreessinaadha. Duwwaa kudha takka plus diddama ida'uu diddama yookaan masalaala diddama yookaan plus diddama kudha takka kudha saddeet soddoma afurtama kudha ja'a nambara isaati waassaappiidhaan qunnamuu dandeessan amma xabaa'ee masan jettaniini hawaalaadhaan warri gargaaruu jetan asii erguu fi dandeessanii jechuudha. hawala hawalati hawaalati. haye hawalati ergina fi nambara sati kunama irra deebiisitti immoo ya kaisana ergi meetalla solo na debisi kaisana ergi biiftuun hawaalaadhaan bakka ergiif keessaan fuuluu hawalaan ergina fi ana qofa miti nama hedduutu gargaaruu fedha kanafu walitti wanni gooneet ergina fi hawala nambara kaisana erga ayyee amma ergiif callaa biiftuudhaaf akka inni raanfanne akka Jaafar Abdallaa Joo kana fooloo si godheetiin jira kana qeebale. abshir jalla dabsita umamti Ayyaa magalata jiraatu. aye Rabbi sirraan jaalatu jazakumullah khair. haye galanna kaisani badini jabaadha yaaboo bira dhaabbadha abaadhi obboleessa keessanii galatoma galata qabdanii bira dhaabbachuu keessanii fi amin amin haye nagaa na tura nama biraa wanni godha keessummeessa haye ayyee yaadataa dubbadhu wanti an galam surreen erkee birin jira waan erkee sammee cheef godhe jeengistu WhatsApp irratti screenshot ergiif rasiita. gola ayyaa bakka waan asumarrattu garsiisuu ni dandeessa moobaayil baankingii No, screenshot ergiif WhatsApp irratti. Ayyaa mallee irra deebi'ee nambaran isin himaa warroonni nambaran dhageen warroonni karaa hawaalaatiin gargaaruu barbaadan duwwaa kudha takka irra deebi'eetiin isiniif himaa akka WhatsAppiin isaa isinii ba'utti seef godhatanii namoonni biraa nambara koppii numaatu paasti godhaas jalatti tiktaakni waan nu adamuuf jecha yoo namni hedduun nambara katabe ifama wajjin warri komantiidha jechuudha ifama wajjin kilaas yookaan ida'uu yookaan mallattoo ida'uu yookaan kilaas tuutaniitiiti diddama kudha takka qoysiif gaafadha mi'aawaa kudha saddeet soddoma afurtama kudha ja'a akkasii mi'aawaa hawaalaan erguu fi hawaalaan ami maqaa isaa guutuu hawaalaati warri maqaa isaa guutuu Muhammad Abrahim Hassan Muhammad Abrahim Hassan mi'aawaa qabattee warroonni የኢትዮጵያ አካውንት አበዋኑን ዛፉን ወስቆልቻ ኦሮሞ ተኛ ማኪን አቴለ ጅድግዱዳን ኢትዮጵያን ያጥቺስ ayyee nama biraa እሺ ማሄር እሺ hundi keessanuu warroonni akkumatti lakkoofsa tokko barreessitan immoo dhiisa yoo gargaare asuma jalatti addu'aa godha
niyyatanii baduu wallahi hamaadha beekadha. warri akkaawuntii biyyaa barbaadan afaanni isinitti himaa koomantii jalatti illee isiniif Jaafar Abdallaa Kajoo kanaan 1,022 36 72 79 wanni akkana keenyeef akkaawuntii yoo asirra poosti godhame warningii isitti erga tiktaak saniifuu quxurii fi lakkoofsaan keenya jechuudha 1,022 36 72 79 akkasi warroonni immoo hawaalaadhaan gargaaruu barbaadan plus 20 duwwaa 11 18 30 40 wanni immoo har'a asitti walii qabamnee taa'uu jirruuf warreen ammoo dhuftaniif obboleessa keenya asitti agartan kan daa'ima kanaa wajjin Ibsa of guddisuu hin dandeessu qoy of guddisaa mee isin akka guddattanii taa'uu qabdan bara. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم ايه كان Kana malee hin qabdu bakka hanqanuma qabda ibsaayyee. No bareedaadha naa galee gan tokko jira bar. Tokko jira bakka disiyyaatti si bira hin jirusa. Walloo god akkanatti karoo malee fuuti walloo asitee walloo laatu kan Ana nan guddisii haa if guddisi malee. Maaki maadii tiranii qabdee isin wanti jechuun dandeettu. Maanna jedhan waanuma takka anu. Hayyee yaadata ergitee jirta waatsaappiidhaan. galatoome haasaa keenya bakka xiqqoo irraa baafte rabbi guddoo siif haa buusu nu jiraadhu wallahi rabbiin rakkoo akkanallee sin rakkisa ገብቷል በዋትሳፕ ዋትሳፕ seenee. Waassaappiin nuti seeneetiin jiraati warri inni argu barbaadan suuraa ergaa jennu. iskiriipshin godha ergaaf warri Ka yaadata himaa firee mucaadhaaf ka yaadata seenee. Namni narratti wal haalii tokko seena dhibba lama nasru dhibba lama Iskii fedhi dhibba lama اوكي galatoome galatoom khairan. rabbi sirraa galatu galatu namni biraa Galatuma obboleessa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anis isa wagooti osoo hin taane Itoophiyaan jira. Hin galchaa fi tiraansferiin dabarsaa fi akkam guruu qaba. Akkaawunti Rashid gooti waasaappi isaa nambara sitti himu jiru kanarratti ergitaa iskirishit waasaap irratti isti qoe Hayyee namni biraa. warri biyya alaa jirtan warri gama hawaalaatiin gargaaruu feetan nambarri isaa irra deebi'ee isiniif himaa duwwaa 10 plus chargeeriftu jiru jirti taayibsiidha inni jira taayibsiidhas okay as kan warri biyya alaa jirtan kan hawaalaan gargaaruu dandeessan nambara isaa irra deebi'ee isinitti himaa plus 20 11 18 30 40 Seifuu isinii barreessaa jira achuma kumanti jala laala koofisaatii. namoonni biyya keessa jirtan immoo namoonni biyya keessa jirtan akkaawuntii as jalatti isin himatti isin Jaafar Abdallaatiin maxxanfamaa jiru tan agartanii akkaawuntii tanarratti nuuf ergitan
bakka xiqqoo irraa baastan rabbi guddoo isin yaamusu rabbi isin rakkisin ilmaan keessan isin rakkisin isinis hin rakkisin rakkumaanuu wal isin hin garsiin rakkoon tunni fokkotti keessaafuu ilma dhiirarraa hedduu fokkotti irra deebinee waan itti jiru isin himuuf immoo warra amma dhufeen walli asitti argamneef obboleessa keenya Maamad Abrahaam kanaatu dhalataa magaalaa Machaaraatiin kan jiraatu kaashaappii jaanii kaashaappii buru sagantaa bal'aa qabalee dhoora waan ta'eef zeel jaanii kaashaappii jaanii Hoseen obsa Hoseen obsa seeni obsa seeni obsa seeni obsa seeni obsa seeni abuu baga dhuftee Maamad Abrahaam Hasan jaaniin magaalaa Machaaraatti dhalate mucaan kun Kaayiroodha jiraata umrii isaa ijoollummaatti osoo hin bariin fuudhee daa'imummaatti jechuun faamiliin isaa faraqa inni ajaja faamilii didee fuudheef ignoor godhanii dhiisanii jechuudha. Ammallee rakkoo tana gizeetti dhuftu faamiliileen gargaaruu didan gurbaan kuni nama faamilii gaarii qabu. Nama faamiliin isaanii biyyoota alaa kanallee jiran. Nama viidiyoo nuti haasofnu waan nuti godhu jiru kanallee ni argan jechuu barbaadeeti. Obboleeyyan isaa lama naannoo Jarman kana jiranii ilmaan inni haboo ta'uuf Kanaadaas ni jiranii Ameerikaas ni jiran. Garuu faraqa inni hayyama isaaniitiin alatti micoota irra fuudheef gargaaruu hin fadhan. Wanni isaan jaaniin ilmaan kana darbii kannii fi maadagoodhaaf nama guddifatuuf. Akkasi haati ilmaan kana dhalteelleen irratti darbitee deemtee kannii fi beetu gara deeffadhuudha si galee. As biratti mucaan kun immoo ilmaan kana itti lafeetiin guddisee ilmaan kana darbuu hin barbaadu. Galee amata dheeraa itti rakkadheetiin jira. Eegaan asiin gahee isaanuu guddatan maaliif hin darbaa? Uummata Oromootiin gargaarsa itti gaafadhaa. Jeetii torbaan takka oliif iyyaa ture. Namni hundi argutti jira miidiyaa kanarratti namni abbaa kanaa jedhe jiru. Filmi keenya illee ta'uu har'a dhufnee rakkoo obboleessaa arginee dabruu dadhabnee isin dura dhaabbannee jechuudha. Isinis rabbiin isin hin rakkisinii, rabbi fuula namaa isin hin dhaabbisinii, warri gargaaruu dandeessan gargaara karaa hawaalaatiin, karaa akkaawuntii baankiitiin, karaa zeelii fi kaashiin illee akka gargaartan haala isiniif jisna buru sagantaa bal'aa qabannee dhufu deemna mana nafi badhaasa fi hamza kaati. Akkasin isinin jaa quba qabaadhaa kanallee asumaanuu obsaanis Anis nirraa bu'aa lambara kan jiran. Obsaa Ali dhufee jiraame obsaa carraasiif hin kannaa dubbadhu. Nambara isaa nuyi maa yeroo tokko dhiifama. akkam jirtan hundi keessanuu rabbiin si bira haa jiraatu inshallah si gargaara. Nambara inaa fi qobsiin haa dhaabbadhu ati mista kamucaa nambara jee kanaaf. Maayiri Isti nambara naa kennaa dhiifama wajjin jedhaa bu'aane. Aayee qoyinaa itti madhisi mame. Pilaas 20 Ishi 11 ishi 18 ishi 30 40 soddoma 40 afurtama ishi 16 raja ergiif screenshot ergiif mee sisiree hayadata Pilaas 11 18 soddoma afurtama 16. qulfu. Okay. Akkasii obsaa itti fufi. Obsaa dubbadham. Ayyee gargaarsarra jirra silaa wanti jennu jirru rabbii bira haa jiraatu mana isaatti ragaa. Yoo gartii danda'ame zeelii fi waan gartii biyya kana keessatti argamu kaashaappillee maan ta'an naaf ergadha isiniif inni waan naaf isin ergata. Obsaa zeeliif kaashaappii gargaarta. Kanuma biyya sanii guuruu jirtanii isaarraaf. No, borullee ni dhufna garuu amallee zeeliif kaashaappii yoo Okay, like amatti ani kiyya fayyadamuu hin danda'u maaliif gargaarsa hanga guuramu waan hin beekneef limitii hangaan fuudhuu danda'u jira dhiyeenya kana waan callaan quba qabaa waan hedduu irratti waan hin dalagaa tureef waanuma gargaarsaatiif waan garagaraa jechuudha. So limita hanga seenu waan hin beekneef kiyya irratti wanni jechuu hin danda'u garuu nama biraa yoo agarre nama sana irratti dabarsuuf hin danda'a. Anyway, waan hundaafuu rakkoon qabu ati wakkatti gargaaramuuf wanni gargaarsaa experience-dha. Yoo buru sagantaa bal'aa jira Hamzaa Hajii fa'aa wajjin.
Okay, akkas taanaan edanuu irratti mari'adhaati kaashaappii fi zeelsan qopheessaadha. Anillee namaan dagaan danda'u kan isaanitti bilbileetiin gargaarsa san irraa guurree anis achirratti gargaarsa irra dhufee waan danda'ame isa bira dhaabbadha. Bareeda bareeda ati Inshallah, namoota beekamu bira mucaan kun haala rakkate obsa humna keenya waan nuti waan godhuu dhabne. Normaal egaa namni hedduun sirratti gizee karaa kanaan isin sagalee taataniif immoo gargaarama. Hanga ammaatu gaa ittuma callisuu namumaatu itti callise malee dilana hundarra rakkatu ture. Amma ammoo waan isa barbaachisu hundaa'uu ni godhama jeetii yaada yoo rabbite. Okay. Yes, yes, waan gaarii jirtanii gurbaa kana guyyaa torban dabre kanas gubbatti argeetin hedduu garaana nyaatee ture.